Yeroo baay'ee miilaan deemanii natti ulfaate. Akkasiin bakka hedduu takka gargaara. Waan Rabbiin haadha abbaa du'aayin haadha abbaan taate ka jedhan si haa taatu, si haa taatu, si haa taatu. Wallaahi gammadee gammadee waan wama godhu wallaalee, waan ta'u wallaalee. Akkana miidhibaa ka'ee akkana saaraa argee fakkaata. Gammadee du'aa silaan isaa gammadee. Abbaa koo yaa duski, abbaa koo yaa erko, abboo yaa gacheena. Ilma kee ta'uu koo hedduudhaan itti boona. Abboo abbaayyee yaana. Yaa boonsisaa yoo yaa utubaa warra. Rabbii gadi beekaan jabaan sumaa jira. Yaa boon. በጣም በጣም ተሰገገሩ gammachuu hin beeku wallahi. Gammachuu irraa Mee khayri ay ta'a. Maal isaan arganii? Aachan immoo dimaan gaddeeffatte. Si keeti maal goote? Wanti keeti daawwatu jedhamtee kaa. Akkami sila? Bareeda. Gammachuu jira moo irri kattamoo maal keessa jira? Gammachuu jira. Maal arganii maal argattanii addatti? Gammachuu jira walaa takka rifate. Jechuun mee tilmaamaan maal argaa jettanii qalbiin keessa maal isin yaaddu? Maal argaa amma wanti ni gammachiise malee. Tilmaamaan tilmaamaan. Tilmaamaan ni gammachiise. Kaayyoo ma gammachiisu. Akkasuma ta'a. Ayyee itti tole. Ni waattanaayi? Waan takka argitanii rabbi sirrii hagam banaadha ol jira duruunfadha sirreessu ol ta'a duruunfa ayyii argitanii beekaa kaa waaqaatu arganii. Rabbi nu qabdeessa waan laayina hodhu hodhu. Anong baru saya apa? Tapi dah bagus. Apa cara lawan? Ayo, ini lah. Isinillee banadha. La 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 la. Suuraa suuraa wayii akkam nagaa suuraa kaasanii ka. Suuraa kaasuu waraabamaa jira. Baga gammaddan eebbisaanii sirriitti eebbisaanii garaarraa eebbisaanii. Eebbisa eebbisa. Rabbi kiyya haa ta'u, Rabbi kiyya haa ta'u. Rabbi haa gammachiisu, Rabbi gammada. Illee maraa gammachiisu haa taatu, illee maraa ulfinni haa taatu, ulfinni isin haa taatu. Waan naan eebba. Eebba eebba. Eebba. Barakata yaadawwan keessa Rabbi isin haa ga'u. Barakata. Isin haa eegu, isin haa eegu. Maaliin boottaa kun hin bochisu war gammachuudha. Gammachuu eegu. Gammachuu. Alhamdulillah gammachuu. Gammachuu guddaadha. Umriin isaanii odoo jiru kana arguun bar gammachuu guddaadha. Gammachuun haala አይ ንቁዩ በጣም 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 Du'aa isii haa godhan. Abbi du'aa godhaafi. Hawwitti boy kun gammachuudha bar. Abbaa koo siif himamuu baatus siif walaleeffamuu jaalallan siif qabu himamee hin dhumu. Abbaa koo da'oo koo gaachana jireenyaa kan kaanii hin beeku atanaaf fakkeenyaa. Abbaa koo abbiyyoonaaf jiraadhu kuma qananii kootii fi kabajni koo suma. Siinan kabajamee siinan har'a ga'ee gammachuun na guuta maqaa keeyyoon dha'ee. Bu'aa ba'ii jiruu hundumaa dandeessaa si malee hin tolle seenaan koo kaleessaa. Kumanaaf jiraadhu hamtuun sin arginii oolmaa keen dagadhu siinan boona'anii. Abbaa koo kennaa koo gaachana jireenyaa fuuldura kootiifis atanaaf fakkeenya. Abbaa koo mallattoo gootummaa faajjii garraamummaa abbaa koo leenca koo fakkeenya gaarummaa hundee guddina koo dhaabbataaf dagalee dawaa dhukkuba koo miixuu koof sagalee hubataa miira koo dubbataa bakka koo abbaa koo gorsaa koo kan naaf yaadu akka koo marrummaan isaa gogsee dafqee kan na sooru nama na taasisuuf kan dhibamee jooru kaayyoo koo milkeessuuf ganna yandoo keessa bona aduun gubamee isa na guddisuuf dhibee hamtuun hubame. Isa ofiin gararraa maatii isaa jaallatu qulqulluu akka rabbii isa hubannoof gorsa namatti hammaaru abbaa soora qalbii. Jechiif gochi kamuu siinnaaf hin madaalu kan dachee irra keessaa siif haa laatu ammayyuu waaqni hunda caalu umurii irraa geessaa. Naaf jiraadhu abbaa koo. Abbaa koo siif himamuu baatus siif walaleeffamuu jaalallan siif qabu himamee hin dhumu. Abbaa koo da'oo koo gaachana jireenyaa kan kaanii hin beeku atanaaf fakkeenyaa. Abbaa koo abbiyyoonaaf jiraadhu kuma qananii kootii fi kabajni koo suma. Siinan kabajamee siinan har'a ga'ee gammachuun na guuta maqaa keeyyoon dha'ee. Bu'aa ba'ii jiruu hundumaa dandeessaa si malee hin tolle seenaan koo kaleessaa. Kumanaaf jiraadhu hamtuun sin arginii oolmaa keen dagadhu siinan boona'anii. Abbaa koo kennaa koo gaachana jireenyaa fuuldura kootiifis atanaaf fakkeenyaa. Umuriinaaf turi hamtuun sin arginii gammachuun jiraadhu jireenya qananii. Bira hin darbinaa amaanaan kennadhaa hundumti keessanuu abbaa fi haadha koof umuriinaaf kadhaa. Kabajamtoota keenyaa akkuma argitanii maal surprise taatanii isinitti nyaabbachuu yeroo baay'ee miilaan deemanii natti ulfaate. Akkasiin bakka hedduu takka Bakka amboonaa kan gammachuu amboonaa. Akkuma argitanitti kunoo kabajamtootaa fi hordoftoota keenya Roozaan haadhaa fi abbaa isii jechuudha. Haala kanaan surprise gootee warroonni haadhaa fi abbaan keessan addunyaa kanarra jiranii osoo isaan lubbuun jiran saammadhaa du'aa irraa fudhadhaa jechuudha. Haadhaa fi abbaa ofii laman argatanii lama namaan dhalatanii jechuudha. Akkasii kun haala kanaan gammadanii baay'ee tokko gammadanii jechuudha. Wallaahi baay'ee tokko waan das nama jedhu inshaallah namoota hin beekneef illee barumsa ta'a jedheetiin yaadan gara kiyyatti. Kanaafuu wallaahi uma dubbannu nu dhibe. Waan itti yaaddu siif haa taatu. Waan ati nuu taate akkuma ati nuu taate siif haa ta'u Rabbi. Yaa Rabbi wanni Yaa Rabbi ammas siif gammadee Rabbi. Yaa Rabbi nuu taate biyya kaamilaa keessaa nuu Keekii nyaattani. Wallaa kottaa. Du'aa'ee godhaaf isinillee ammuma asin nu arganii isaanillee. Ammuma sana as teennee maal godhaatti ijoolleen jennee ilaalaa jirra bar. Akkuma gamni waliin gammaddan abboo wallaahi wallaahi barakataa jiru. Aayis piraayis aduu Rabbi isin haa barakatu. Kun hordofaa kabajamtoota kennaa jechuuf abbichoon kun amma warra ollaallee buna fidanii namni hedduu takka gammadee asitti wanni jedheetu ni jira. Abbi akkamtaa gammadda? Gammadde waa gammadde. Hin gammadde hin gammadde hin gammadde waa gammadde. Rabbiin si haa gammachiisu hin gammadde. Aamin aamin. Gammachiisu Rabbi. Waan Rabbiin haadha abbaa du'aayin haadha abbaan taate ka jedhan si haa taatu si haa taatu si haa taatu. Wallaahi gammadee gammadee waan wama godhu wallaalee waan ta'u wallaalee. Akkana miidhibaa ka'ee kun saaraa arginu fakkaata. Gammadee du'aa silaan isaa gammadde. Aamin aamin aamin. Gammadee gammadee. Waan haadha abbaa ta'an martinuu haadha argu Bakkee ofii yaadatti. abbaa qabu asirratti haa laalu. Gammadee gammadee gammadee. Aamin aamin aamin. Ani gammachuma keessan arguu barbaada. Namni guddaatte xiqqaatte hin qabdu. Jedheetumaan illee dadhabee garaa wayitii isin yeroo takka takka lafoo deemtan garaa nama dadhabee. Namni tatana caaltu walii godha. Garuu an maal godhan mala uuma natti ulfaateetumaan wanni jedha. Aamin aamin. Mul'adhu ati abbaa gubbaa kanatti. Aamin aamin. Beekaa Rabbi illee si haa fuutu. Aamin aamin. Si haa fuutu mul'adhu mataa namaa ta'i. Aamin aamin. Mataa namaa ta'i. Mataa biyyaa ta'i. Aamin aamin. Mataa namaa ta'i. Aamin aamin. Duubni si haa gabbatu. Aamin. Duubni si haa tolu. Fiixaan kee illee si haa beeku akka ati nu beektu. Aamin. Si haa beeku fiixaan kee. Mee garas deemnee wanni akkasii hordofaa fi kabajamtoota keenyaa kun amma fardaallee geessinee maal jennee amma kun waa nyaachuuf dhufneetu ni jirra achuuf wajjin zaahmaa waan biraati. Waa nyaachuuf kun achuuf abbichoon itti taa'u jiranii nyaata nyaachuuf deemna amma wanni nu dhufee jira fardaallee galchinee mana sa'aadaatti galchineetini nyaata nyaachuuf dhufneetini jira hordofaa kabajamtoota keenyaa inshaallah du'aa nu godhaa haadhaaf abbaa ofiirraa du'aa fudhachuun barbaachisaadha. Kanaafuu haga nyaanni dhufee waliin nyaannutti hanga xumuraan waan turaa isin jenna nyaanni kun baay'ee baay'ee zahmaa jira. Aachoo aabbicha gammadee aabbichoon aachoo illee namatti tolanii gammadanii jiranii alhamdulillahi gammachuun isaanii gammachuu kiyya. Kanaafuu hanga xumuraan waan turaa isin jenna nyaanni haga nu dhufu sa'aataan ammoo farda galchuu biraa deemte haga isiin dhuftu jennee tataa'uu jirra kaa'ee. Abbicha baay'ee yaabbata kaa. Maa isaan lafoo deemaniire? Makiinaa galtaa jechuun. Waa nyaannee dhugnee buna dhuguuf deemaa irra. Buna quluu kanaa dhugan jenne. Aadaa Oromoo kana. Itti godhi achoo sokkora jalatti. Walla. Biyya lafaa kanarraa kan gatiinsaa ulfaata ani yoon taa'ee yaadu haadha natti fakkaata. Obboleessa yoo jette haalaan nama jijjiira. Waan barbaadu dhabnaan immoo du'aaf namatti hiriira. Obboleettiin madaaluuf kan ishiis galman ga'u jaalalli haadha hadda himee fixuu hin danda'u. Osoo fi nyaatteen quufne kan namaaf garaa baattu garraamii afaanii fuutee sabeela'eef laattu. Haadha jechuun warqeedha kennaa badhaasa waaqaa. Goota jaalalaan guutte kan onneen ishii haqaa. Biyya lafaa kanarraa kan amalli ishii takka itti dabalan qabu haadhuma qofa bakka. Gaafan miidhamee gadduu kanaaf beektu aada koo wanti sigitu hin jiru sin jaalladha haadha koo. Oolmaan kee ji'a 9 kan na baatte garaattu, osoon sana sin baasin amma kan naaf maraattu. Innatti na guddisuuf dhagaa nyaattee qunqumte, arra sirriba dhabda waa'ee kiyyaaf gungumte. Osoon ija kee ilaalee fuuldura kee qubadhe, arra sirraa fagaadheen yaada keetiin gubadhe. Jiruun adda facaanee fagaadhullee si biraa, jaalallii fi oolmaan kee nan gaafanne gibiraa. Naaf dubbatta naaf gubatta, naaf qubatta naaf hubatta, anaaf kennuuf ofii dhabdaa, na kunuunsuuf kuftee cabdaa. Ati bishaanii miti dhiiga buustee na Abbaa maaliin ibsu? Abbaan tulluudha. Tulluudha yoon jedhu tulluun waa lama. Si moosisuuf, si mul'isuuf ofirra si dhaaba. Si dhoksuudhaaf, si loosuudhaaf of jala si kaaba. Tulluudha yoon jedhu tulluun tola hin jigu. Tulluun ni ulfaata. Obseetu si baata. Tulluudha yoon jedhu samiitti dhiyaata. Wareega kee baata. Hoqubaa si laata. Tulluudha yoon jedhu gaaddisa.